Atiitu gisee nutti haasoo akka nama na jaalatu fakkeessan isaa. Moo anaaf fakkeessa? No, wallahi si fakkeessa warda. Aboo taa'e ani moo Wallahi lazim si fakkeessa akka nama na jaalatu. Alla akkam ji'as. Sina meeqa keessa na dhufee wardan si jaalattii ati beeku dhamaa jedhanii baratiin kun gowwanaan jedhanii na Ani qabsiisan. immoo wallahi billahi ibsaan si jaalataa beekii fi naan jaala. An akkam godhatiin si fakkeessa? Numaa Laal, siinis akkana jedhan, naanis akkana Oromootti ati sittuu fakkaate lakka akkas si jaalatu. Namni meeqa akkasitti natti fakkeessee guyyaa meeqa. Wallahi tanaaf fuula keessa na lallaalta lakkaati. Way miskiinaa. Maqaa wal fuunuree. Lafa isa wal lallaalu jira simee wal laallaa wajjin. Wal fuunuree duuba ibsaa keenya. Warda wal fuuna wallaahi yoo haala uummata kanaatiin ilaallee jechuudha. Dhiisi wallaahi hin jiini anaaf itti waliin fuunu. Kan lammatti wal hin fuudhin walumaa fuudhuun teenyu. Dhiisi waliin fuunu. Sin heerumaa ana harargeen heerumaas karoora hin qabu laadha waan takkan si hima. Dhageenya ana harargeen heerumaa karoora hin qabu. Karoorri kiyya biyya biraatiin heerumuu deema beektaa. Jara keenya yoon biyya tam heerume naa wayya mee na barreessaa. Ibsaa yoon biyya tam heerume sii wayyati. Biyyaa miti nama heerumtaa dhiisi nama eenyu heeruma nama fide soonatti. Namoonni heerumu ka amma lamisaale an amma gisee na fuudhan biyyan heerumaa warra biyya saniiti dhalataa biyya saniiti maqaa biyya saniiti yaamamaa. Indee kunoo guutuun isaanii baalee heerumi jedhu jira. Dhiisi jara keenya harargeen heerumaan amma heeruman na kaasitee jirti. Ibsaa keenya kanatti osoo hin dhaliin osoo hin heerumin taa'uun tunis rakkoo bara. Wallaahi rakkoo. Gisee na kofalchiiftaa. Warda arsii tana nan fadhaa warra wallaahi. Maaliif? Sitti haasa'uu nan fadhaa wanni hin fadhaa bakka sii galee hoggaa waardaa argatte nama agartuu maarree namni jeetu bakka fitinaan akaayatti irraa si dheesse malee. Dubaatti namaaf jiraattaa ibsaa keenya. Waan cinquma namaa tanaaf nama si jaalatutu bakka Oromummaa hin sababa taane. kan kee dhiira meeqan dhabee sababa kan kee heeruman hin dhabee hundi ibsaa jaalattaa ibsaa jaalatta kan dhufee hundi ibsaa jaalatta ibsaa feeti wal jaalatta kanii wal inshallah kaniin ganaa baru deebi'u bar gaafa tokko si laalladheetiin qaalimaa ibsaa jeessi sodaadhee manaan jayyaa ibsaa ayyeriin irra qabdee bar ibsaati. Atilleen ayyeriin irratti qabdee waan kana ni beektaa miti. Haya. Wallahi ajaa'iba qabdaa barati garuu amma immoo amma inshallah tokkichan harkadhe kunu bakka ibsaa faffeetaa naan jaani akkamiin laata dubbii tana mee. Ibsattee heerumni sin jette wallaahi hin jaalatu. Dhugaan na jaalata namni na jaalata akkatti. Warda wallaahi nutti heeruma wallaahi dhiisi bakka. Dhiisi sittin heerumu ibsaa keenya ol fuudhuu hin dandeessu dhiisi an sittin heerumu. Ol si fuudhuu waa duuba ifii qoodu ati sirna. Akka Way lafa raftaa oggo mirqaanti sumarra raftaa miti. Maaliif beekama akka rabbi an yoon fadhes lafa rafa yoon fadhes lafa ol na fuudhi sireerra na kaayin jaa an akkuma feeteedha. Kana waliigaltee heerumaa san keessaa ni ol na fuudhuu waan jiru. Lakkii gaan lakkii an abbaleessa kiyya an dhiira ol na fuudhuu hin dandeenye an dhiira jeetuu hin laalu an dhiira dhuguman siin an dhiira ol na fuudhuu hin dandeenye an na bira dhiirri sun dhiirummaan isaa hirruudha dhiiran guutu jechuudha. Waardaa godhaltan ilmoo ol sii fuudha dhiisa. No lakkii an lakkii an dhaggeeffadhu jireenya haga addunyaa naafee kana rahaa godhee dabarsuu barbaada sii galee cinqamuun fadhu. Bakka amma gana na fuudhuu hin dandeessu jettee. Adda si baasuun hin jirtu gimmaasha rubuu fa'aa ol fuudhuu nan danda'a arsii tana. Gimmaasha kee. Gimmaasha kiyya silaa kara kamtu kara kam dandeesse sana. Sanumaa kara kam dandeesse oliin dandeesse moo gaddiin dandeesse. Karaa mudhii kana mudhii gadiin ol fuudhuu nan danda'a. Mudhii gadiin. Ajaa'iba qabdee ibsa. Atis diima maan daleeni sibiila kaasee qaba. Yaa warda. Nan fuudha jedhan sibiila harkisa ammaan tana sibiila nan saarrifuu qabu. Laa sibiilli wallaahi raacheen hin agarre duraan hedduu qacaca ture akka kee kana ture asisan amma sibiila kaasee jiima dalagee shuroobii adda addaa dhugee na amma qabni isaa jiraa kana duratii qaba xuncaa qaba si galee saayiba kiyya giseen sitti himaa yaajii fudhadhu kan maal taate. Warda natsaa sibiila dhiiburra dalagaan sibiila dhiibanii jiru. Nan seenaa qofa. Wallaahi Wallaahi. taakka mana ispoortii jira. Kanuma akka bakka akka mana ispoortii dalagaa humnaati. Okay. Yaani xuncaa kana fi harka ni baastaa jechuun. Bar gad jettee ol jettee gad kaata si galee biyya faranjii tana dalagaan jirtu tana nama keenya taatu humnaa tana qofa. Faranjiin kursii irra fiifatti. Oh, mashallah. Bakka rakkoon qabuuti. Sumaaf jeeti yoo kasti das na jaa. Ammaa kaasuu eegaleera. Mee waarda akkana jiru. Na. Laa ilaaha miila kiyyaa wal qixa. Miila kee ol qabi. Ol qabi mee miila kee. Hin jiru waa waarda laa. Tafa kiyyaa asirra gudde. Wayii ibsaa keenya wallaahi bubbeen si fuute kaa. Wayii miskiina. Hin jirtu wallaahi dhugaa rabbi. Gaafa si fuudhe qabe sanduuqa si yoo Lakkee an sin godhu. heerumu achuma irraa dhaabbadhan sin heerumu. Maali? Lakkee an sin fadhan ibsaa keenya ammaa waraana nyaatte wallaahi. Waardaa bara dubbiin qaamaa miti. Usii yaachisin waan namni Yaa kennu. wallaahi dubbiin wallaahi qaama an amma dhiira akkamiitiin fadhan ni beektaa ibsaa. Dhiiruma feetu natti maa oolte naaf gaadhiisan dhiiruma feetu natti himte machiftee jirta. Wallaahi. No wallahi dhiira akkamii fadha beektaan mana jetti. Hayyaa numan jaanis maalan dhiira sitti hin fakkaadhu. Haala kana ibsaa duuba mee ati katafni harki kiyya tafa keetirra guddaa akkamittiin dhiira si ilaalaan? Ahaa. Warda amma laal bakka malee wal tuquutti irra. Astaghfirullah jedhe fi afaan kana. Astaghfirullah ilma namaati rabbiin akka fedhe qaba. Yaani nyaatteetis duudee jijjiiramuu ni dandeessa yaa. Akkas astaghfirullah. Aji mee takkan si dhungadha. Dhiisi Aji na dhungate ibsaa keenya dhiisi lakkee. Dhiisi dhiisi dhiisi. Gowwaan tenga aji akkatti. Ah hin fedhan dhungoo hin fedhu dhiisi narraa. Dur nagaa wal dhunganna samuuna kana wayi argattee beeku egaa artistoota jala fiiguu eegalte. Artistii kam haasawaa qabda. Wallaahi dur naguma wal dhunganna haya attee An dhaggeeffadhu ani Akkuma nan fedhe artistii nin Amma waan dinqisiifadha. ta'eef nama akkatti ibsaan akkana jedhee akkana jedhee. Na dhagee. Na dhagee anu artistiin ta'uu deema artistii ta'an koo artistiin nin dinqisiifadha malee artistiin bara jaalalan beeytu maaliif ni beeyta artistiin na jaalatanii hin beeytu jaalalan beeytu bakka dhalaa takkaa wajjin jiraachuu hin dandeessu bara artistiin. Kana ta'uu hin beektu ati. Artistiin dhalaa dhibbaa wajjin jiraattii bara. Of course. Wallahi artistii irraan jaalala argadha namnichi bakka nama sammuu isaa cinqee jechuu. Isaan sirbanii fixataniiru. Nuti immoo jalaan fixannu. Inta nan beeku gaa isaan an fixatan. Isaan afaanumaan jedhanii fixatan. Nuti hojiin ja'uuf meena. Lakkii an tanan beeku bakka tanan Dhuguma. geessu. Dhugaa miti Dhuguma. lakkii dhugaa miti wallaahi. Dhugaa miti. Wallahi jaalala isaan afaan. Wallaahi billaahi artistiin dhaggeeffadhu artistiin jaalalallee likkii beetii dhagee. Si Mee amma sirba Andu'aalam sitti naafuu marree taa'uun kajoo sun hiikkaa inni qabu ni beektaati. Hin beeku mee naaf himi. Maali maal keessaa qabu? Yaa waggaati bara. Sirba san jeeme. An ammaaf sirba tokko qofaa sammuu tiyya keessa siif ta'ee jira ishii. Wallaahi gadi si darba Ganna wallaahi. darbe. Wallaahi yoo sirba san jette dhugaatti viidiyoo san cuccufte. Viidiyoo tam. Qoomee jara kan yoo ilaalu. No lakkii viidiyoo tam baantaati anaa himi dura. Jara keenya share godha TikTok kiyya kana follow na godha ishii haaraa. Jara kan baantaa viidiyoo kan baantaati. Viidiyoo sirba kee jalaa. Sirba amma gadhiifame sirba Shukrii Jamaal moo? Way artistii Shukrii Jamaal hedduu jaaladhaa bara. Amma sirba gosaa sana. Ati gisee hedduu ni taphattanii kofaltaa. Bakka dhalaalee dira tana solneetee lubbuu jaartiin tiyya dhuftee ምናምን jettaa ግን jaalala dhugaa nama jaalattee ni beekta. Ee nan beeka. Akkam si goote mee jaalalti dhugaa? Akkana gootu mee dhisee awwaala. Allah! Hui! Ammas akka baadiyyaa godhate. Wallaahi akka baadiyyaa godhate. Dhugumaan isatti himuu deema. San nama Oromoon hundi sii beekti jii. Hayyee. Jaalalti dhugaa akkam na gootu beekta. Hogguu karama isheetti beektan noofti. Hai, garaa siyaas. Garaa siyaas. Ammaa jaalala dhugaatu natti ransaamee itti haasa'e natti dhufe. Ammaa shinti beetii deemee jira jechuudha haala kanaan. Jaalala maqaa itti dhoonan. Qulfii manaa isan taa'ee jira keenya. Ati amma haalaan asirraa akkatti isa laalee waan isa jala deemee akkanatti isa laalu kanaan yaani bakka nama jaalalatti qabdu soo. Garuu waggaa 10 duran jaalala dabarsee jira akka amma natti himetti. Sheer godhaa gas deebi'u. Gaafiin isinii gaafadhu yoo jiraate koomentii irra naa barreessaa. Gaafii ibsaa gaafachuu feetan yoo kan jiraatu ta'e. Wannummaa isaa fudhachuu didee asumarraa mul'attu fudhachuu didee jira jechuudha bara maala kanaa. Yoo an warra baadiyyaati jeemee maal rakkoo qabamee maal didamee? Gaafiin isin gaafadhu yoo jiraate koomentii irra barreessaa. Sheer godhaa kee gasuma. Wardaa si jaalataa. Na nan jaalattu naaf ibsaa jechuun obboleeyyan naaf ibsaa jechuun nama akka saayibani beetanii mi nama bakka wajjin kofaltee wajji taphattee wanti malee naaf ibsaa waliin jaalannu. Wal jaalanneetis hin beenu. Ni taphanne ni kofallu malee. Maal jedhu jirtu? Hordoftoota keetiin haasofsiisu jira gabiftuu. Maal jettaan? Wardaa si jaalata ibsaan jaanii naaf ibsaan saayibaan jiru jiraan. Himaa abaan egaa mata lama guutuu ammas himaan tolluu fi dantaa isaaniitti akka fedhan ta'a fudhatanii gowwaa namni takkumatti hima gowwallee miti uummanni kuni. Laa himuu baattullee ani nama tokkoon na fuudhaan dirqamaa miti bara. Dirqamaa miti gaa'ee wanni amata guutuu kakataa olu kun jiru bara kaan quraana naqata asirratti ni yaadatta quraana sii kakadde. An jiruu tiyyatti takkaa nama sirba tokkoon viidiyoo shan dalagu tiktooker argeen beeku hin dhageenye isaa. Warri hin arge yeroo jalqabaati. Aslan osoon kiyyaa kan argeen dhiisu waan. Eessa jira? Biyya tam jira? Shukriin kun biyya tam jira? Koomentii irra naa barreessaa. Eessa jira guys? Amma naa Maali artistiin kun bar jechuun Shukrii Jamaal nin dinqisiifadha. Nin jaaladha. Laakiin No way, no osoo way. harkee hedduu natti tolaa hin harkine kaanisumaa biyya tam jira qoy. Ani waa'ee shukriitii miti yeroo kana haasa'u jiru. Ee haa sirba laal anuma akka artittiin isa jaaladha sii galee akka artistitti. Ani dhugaan siin jaa waardaa namni sun shawwatin sirba kana siif hin baase jee namni takkaa yoo qalbii ta'etti Siif hin baasee. Haa maal haasofte ibsaa. Maalin beekaree akka yoo amma fakkeenya sirba kana siif hin baase namni siin sirba umaree naafuu sirba san sirba tokko qofaan irratti dalagee bara. Haati sirba namni maqaan dhahee Sirbi keessatti dhagee dhaggeeffadhu na dhagee sirbi sirba kana dhaggeeffadhu hedduu bareeda sirbi dhagee waan inni irratti dalagee hin siima. An Shukrii Jamaal hedduun dinqisiifadhaan siin jee. Shukrii Jamaal hedduu dinqisiifattaa sirba Shukrii Jamaal sirba jaalalaa hedduu jira maa san irratti hin dalagne dhaaba. Kana yoo naatee yoo keessaa istaayilii isaa harakaanni isaa kanaan naatee hanga duraanii ilaalee hin beeku akkasi kanaan naatee. Awwa kanarra nama boochisu jira. Ani orinto ijoollee na dhiisi galanii kana tokko. Laa hin beeku wallaahi sirba akkana joo qaba. An sirba Ammas isaa kan hin beeku. Yaadannaa rafeen buluu ayyaada kee. Hirriba keetaa na gangalchaa waa'ee ibsaa. Waa'ee kan kee. Arguun qalbiin too boqotti. Yaa jaalallee. Sirba jaalalaa shukureen sirban baasin qaba. You know anis barnuman Wallaahi kiyyaan sun kanuma jaalatanii ibsaa jaartii ni qaba. Lakkii jaartiin qabu. Lafa jira Lafa jira. jaalala. No, lakkii jechuun bakka akka artistii tokkotti natti tola. Sirbinni babbaasu das na jaa. Na jechuun gaa hin beekne wallaahi I don't know akkami jaaladhu ibsaa. Lafa jira moo jaartii qaba moo akkami? No waarta kadir martu tusa kan dhufa. Eh?